Maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televiizyinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromoo kuni sagantaa televiizyinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromooti. Egaa guyyaa har'aa qabannee kan dhiyaanne waa'ee dhimma yeroo irratti keessattuu dhimma yeroo ammaa kana addunyaa guutuu urgufaa jiru yookaan immoo addunyaa guutuu sodaa guddaa ta'e jiru waa'ee dhibee kooronaatti wal qabsiisnee istiidiyoo keenyatti keessummaa qabannee jirra. Keessummaan keenya Diyaaqoon Injiinar Abiyyi Mokonneni isaan istiidiyoo keenyatti argamanii yaada bal'aa kennuudhaaf dhiyaatanii jiru. Hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin ta'an affeerraa keenya nuti gara qophii keenyatti dabarraa isinis nu wajjin tura. Ammas akka nu wajjin turtan isin affeerree jirra. Diyaaqoon Abiyyi guddaa galatoomaa sa'aatii keessan aarsaasitanii istiidiyoo keenyatti argamtanii yaada bal'aa nu kennuudhaaf dhufuu keessaniif guddaa isin galateeffannaa maqaa hordoftoota sagantaa televiizyinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromootiin jechuudha. Egaa gara marii keenyatti gaafa dhufnu mariin keenya waa'ee dhimma yeroo irratti ilaalchisee addunyaan guutuun tokko ta'ee dhiphachaa jiru urgufamaaf jiru waa'ee vaayirasii kooroonaa yookaan immoo dhukkuba weeraraa ta'e kanarratti kaasnee dubbanna. Kanaaf gaafii marii keenya jalqabaa kan taasifannu dhukkubni vaayirasii kooroonaa kun dhukkuba weeraraa addunyaa jedhamee galmaa'ee jira yeroo ammaa kanatti namoota kumaatama hedduun faaleera kumaatama hedduun immoo lubbuu galaafateeti jira. Egaa kun tokkummaadhaan addunyaan hundumtuu itti dhiphachaa jirti. Nuti immoo akka mana kiristaanaa keenyatti akka barsiifata mana kiristaanaatti kaasnee gaafa ilaallu maddi dhukkuba kanaa maali jennee kaasuu dandeenya? Maaliif saayinsii mala dhahiidhaan kana ta'uun oolu bineensota akkasiirraa simbiroota akkasiirraa jedhee mala dhahii akkasii kaasuu danda'a. Manni kiristaanummaa waan dubbatu hundumaa jala sarartee kuni kanadha jettee dubbatti malee mala dhahiidhaan akkas ta'uu hin oolu hin jettu. Kanaaf akka mana kiristaanaa keenyatti dhukkubni kuni maddi isaa maali jettanii kaastu keessattuu dhukkuboota weeraroo kana dura akka mana kiristaanattis darbe keessatti wal bira qabnee gaafa ilaallu maddi dhukkuba vaayirasii kooroonaa kana maali jettu akka mana kiristaanaa keenyatti. Galatoomii gabaabumaan kaasna maalidha akka mana kiristaanaatti akka kitaaba qulqulluutti dhukkubni maddi dhukkubaa maalidha jennee yoo kaasnu gosa dhukkubaa kaasna jechuudha. Gosa dhukkubaa afurittu jira akka kitaaba qulqulluu irratti. Gosni dhukkubaa afur kan jedhu inni tokkoffaa akka mana amantaa keenyaatti dawwee zaniis jedhama. Maal jechuudha? Dawwee zaniis jechuun keessumatti qulqullootni namoonni waaqayyoon irraa filate akka of ol hin kaasne akka of ol hin tuulle kan godhu kan waaqayyoof warraa kennamu dhukkubii jira. Kun kitaaba qulqulluutti kan barreeffame. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos ergaa isaa karaa saba Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 12 gubbatti akkas jedha. Akka an of hin tuulle dhanga koo keessa seenee kana waraanu ergamaan seexana naa kenname jedha. Akka of kaasee laalla akka of hin tuulleef naa kenname. Qulqulluu Phaawulos akkuma beekamu seenaa mana kiristaanaa keessatti abba guddaadha. Wangeelaa kiiloomeetirii 2000 ol deeme kan barsiisedha. Amma samii sadaffaatti kan ol fudhatameedha. Garuu bowwaa mataa guddaa akka qabu deebisee barreesseera. Dhukkubi kun dawwee zaniisa qulqullina warraaf akka of hin tuulleef akka of hin kaasneef akka of bitanii jiraataniif mucaa isaaf kan hafuuraan isa dhale Ximootiyoosiif akkasuma barreesseera. Ergaa Ximootiyoos isa tokkoffaa boqonnaa 5 gubbaatti dhukkuba dhibee garaa keetiidhaaf daadhii wayinii xinnoo diqqoo fudhadhu jedheen. Phaawulos bowwaa mataa qaba jechuudha. Ximootiyoosis dhukkuba garaa keessa qaba jechuudha. Abbaan keenya qulqulluu Yaaqoob kaastu
duukaa bu'oonni waaqayyo yeroo biyya lallabaa qodatan isaan Yerusaalemiif kennaniif maaliif dhukkuba miilaa waan qabuuf kun dawwee zanis jenna akka of ol hin kaasne kan godhu dhukkubni inni lammaffaa dawwee zahaxaat kan jedhamu dhukkuba cubbuu dhufu. Tole achuma keessatti mee barsiisaa isuma jalqaba kaastan keessatti waaqayyoon kadhadheen ture akkanarraatii dhaabuuf jedhee jira. Kanaaf qulqullummaadhaaf ta'uu isaati miti lakkii dadhabinaanii tajaajilli koottiin jedheeti kunis egaa kan ittiin jedhee kaase. Kanuma jedheen kanoo kan kenneef kana kennaadha fudhachuu qabda jedheen. Dhukkubni inni lammaffaa dhukkuba cubbuun dhufuudha. Cubbuu keessumatti kakuu isa dura keessatti namni tokko yoo cubbuu raawwate yeroo sana dhahama dhukkubaadhaan. Dhukkuba adda addaadhaan dhahamaa ture. Kana kaasuu bal'inaan kaasuu dandeenya. Inni lammaffaa dhukkuba cubbuudhaan dhufuudha. Inni sadaffaa dawwee za'esseet kan jedhamu kabaja guddaa kan ittiin argattu deebitee dhukkubaan booda kabaja guddaa kan ittiin argattu dawwee za'esseet kennaa qaba jechuudha. Dhukkubaan dabarta dhukkuba sanaan booda garuu kennaa guddaa argatta. Kana eenyu kaasuu dandeenya? Abbaa keenya Iyyoob kaasuu dandeenya. Keessumatti Iyyoob kitaabuma macaafuma Iyyoob boqonnaa 42 irratti fuutu waaqayyoon duraan kan kenneef caala amma kan kenneef isa caalaadha. Dachaa isa argate. Waan hunduma dachaa argate. Kun dhukkubaadha. Dhukkuba baay'eedha. Iyyoob kan dhukkube kitaaba qulqullaatu dubbistu harki isaa kun hundumaa qeenci isaa hundumaa raammoodhaan nyaatame ofooquu dadhabee kufee adaararra taa'ee waaqayyoodhaan nafi isaa amma raammoo dhalutti. Kana hunduma dabre garuu kan argate kun dhukkuba dawwee za'esseet kan jennu. Inni afuraffaa dawwee zamaqsafte kan jedhamutti jira. Dawwee zamaqsaftiin kun dhukkuba dhahichaa kan jennu kanaadha. Dhukkuba dhahichaa. Kunis maalin dhufa yoo jenne yeroo namoonni jiru addunyaa kanarraa seeraa waaqayyoo irraa alaa ta'an yoo sirna waaqayyoodhaan buluu dhiisan kana inni nutti masitti fakkaata. Raajichi Isaayyaas boqonnaa 1:5 gubbatti badirratti badaa dabaltanii maaliif dhahamtu jedha. Maaliif qurxamtu maaliif dhahamtu badirratti yeroo badaa dabaltanu hin dhahamtu. Kana fakkii kan ta'uu danda'u mooticha Israa'el isa jalqabaa Saa'ol yeroo sirna waaqayyoo cabse sana dhukkubaan akka dhahame kitaaba macaafa Saamu'eel isa jalqaba boqonnaa 16 gubbatti barreeffameera. Kanaafuu amma dhukkubni addunyaa kanarra jiru kana afureena keessa alaan ta'u maddii maalidha yoo jenne yookaan cubbuudha. Yookaan seeraaf sirna waaqayyoo cubbuu jennu kan nama tokkotti dhuunfaadhaan namni tokko cubbuu hojjeta dhuunfaadhaan dhahama. Addunyaan immoo tokko ta'ee yoo waaqayyoo irraa fagaatu hin dhufa. Kakuu moofaa keessatti yookiin kakuu isa duraa keessatti deemtee ilaaltu baraan kaasuu dandeetta. Namoonni waaqayyoo irraa fagaatan bishaanin badde addunyaan bishaan san keessa daa'imoonni jiran bara looxis kaasuu dandeetta. Yoo bara looxis kaatu ibiddaan badde Sodoomiif Gomoraan yeroo ibiddaadhaan batan daa'imni jiru. Kanaafuu dhukkubni dawwee zamaqsafte jennu kun gadi bu'u qulqullootaaf hafuu danda'a kan cubbootaaf dhufu jechuudha. Kanaafuu maddii dhukkuba kana maalidha yoo jenne badii namaati. Addunyaa kanarratti dhukkubni hundumaa waaqayyoo irratti dhufa. Waaqayyoo irraa kan dhufu kan kabaja kennu argattu qabaachuu dandeetta. Kanammoo ittiin adabamtu ittiin barattu jiraachuu danda'a. Kanaan dura dhukkubnuun adda addaa dhufeera. Kakuu haaraa dhiyoo kanas kan dhiyoo kana kaasuu dandeenya. Seenaadhaan kan kaakamaa jiru. Spanish flu kan jedhamu. Spanish flu kun addunyaa kanarratti nama miliyoona 500tu qabame dhukkuba sanaan. Dhukkuba sana keessa nama miliyoona 500 keessatti harki 10 du'eera. Harki 10 jechuun namni miliyoona 50 du'eera jechuudha. Itoophiyaanis yeroo sana dhukkuba kanaan namoonni baay'ee beekumti hayyoonni baay'ee dhumataniiru. Kanaaf amma caamsaa bultii 28 akka mana amantaatti hin kabajama taabotni baay'ee. Kan eenyu kan qulqulluu Qiirqoos. Waadaa qulqulluu Qiirqoos waaqayyoon isaa kenne yeroo dhukkubni dhahichaa dhufe nama maalidha garli kan kee dubbise. Qabsoo isa kan dubbise dhiifama isa godhama. Kana kan yaadatamu amma caamsaa bultii 28 waggaadhaan kan kabajamu dhukkuba sana yaadachiiseera. Dhukkuba sana yaadachiisa. Kanaafuu maddii dhukkuba maalidha yoo jennu kana furiin dhalaan ta'u. Garuu kan amma argaa jirru dhukkubni amma argaa jirru kun deddeebi'ee maaliif hardha amalli isaa hardha kana booriin argitu. Ogeeyyoosnis hardha kan dubbatan boor dabalat sibiila irratti sa'aatii 12 ture jedhama. Engadda immoo reediyoodhaan bultii 4 dhaqqabeera jedhama. Ofi jijjiirachaa dhufa. Kun eessa dhufeetu waaqarraa dhufe jechuudha. Gabaabumaan waaqarra kan dhufeedha. Maddii dhukkuboota Spanish flu kan jedhamu sun akkanas dhufe. Yeroo sana ba'anii taabota baasanii waaqayyoo kadhatanii ofirra deebisaniiru.
Kanaafuu maddi dhukkubaa maalidha yoo jenne gabaabumaan kanaadha. Dhukkuba kana garuu arginu kan waaqayyo irraa dhufeedha. Hin beeksisa jechuudha. Amalaa isaan beekta jechuudha gabaabumaan. Dhukkuboonni kun afran kun amma kaasne maddi isaanii kanadha. Kabaja namaa kennuudhaaf dheekkamsaaf kan dhufan jiru. Caalatti immoo qulqullummaadhaaf kan dhufan jiru. Kana keessaati amma haala jiru kana yoo ilaalle kan Ximootiyoosii fi kan Phaawulosiif kenname yoo ilaalle akka isaan of hin tulle taasisuudhaaf. Dabalee immoo kan Iyyoob yoo ilaalle immoo sana booda kabaja kennuufiidhaaf. Kan dheekkamsaanis dhufan immoo jiran kan akka Saa'ol fa'aa jettanii kaasan. Amma mee haa ilaalluti Ximooti bira qabnee Phaawulos ilaallee Iyyoob ilaallee gaafa dhufnuu fi gara Saa'olis dhufnee sadarkaa afran kana keessatti gaafa ilaallu dhukkubni kun garuu garamitti akka nuti sammuu keenya kaasnee gara kana ta'uu danda'a malee jechuun fakkeenyaaf gara qulqullummaatti nu geessu keessatti addunyaa jirru keessa dhaabbannee gaafa ilaallu dhuguma garamitti nu fida jechuu dandeenya kun dheekkamsaan ala ta'uu hin danda'a laata jennee akka mana kiristaanaatti jala murree amma teenye kanadha jennee murteessuu baannus haala amma jiru kanarraati hojii ilmi namaa hojjetu irraati addunyaa waan keessa jiru kaasnee dhuguma kamitti nama fida jennee tilmaamuu dandeenya. Ana akka kootti dhukkuba kana akka nama tokkotti ilaalu mee addunyaan kun eessa jala ka'e Chaayinaa jala ka'e. Chaayinaan ummata miliyoona biliyoona tokkoof tuqaa afur qabdi. Waaqayyoon hin jiru jettee amante. Hin jiru alaboo amlaak jetti hin jiru kan waaqa jedhamu. Chaayinaan akkas amante. Ummata Awurooppaa fudhadhu. Awurooppaan ummanni magaalonni yookaan biyyoonni Awurooppaa baay'een dhiiraaf dhiira dhalaaf dhala akka wal fuudhaan mirkaneessaniiru. Gibra Sodoom kan jennu kana. Kanarratti mirkaneessaniiru. Kanaaf kan reefuu kaas biyya keenya osoo dhufte Gibra Sodoom kun nu eeyyamamaa jedhanii namoonni hiriira ba'an jiru bara. Kitaabni qulqulluu Itoophiyaa taabatsee dawwee haa beek እግዚአብሔር jedha. Itoophiyaan harka ishee karaa waaqayyoo ni dhaqqabsiti. Taabatsee jechuun ni dhaqqabsiti jechuudha. Itoophiyaan kaleessa jirtu. Haradha garuu akkas jirramoo nun hin dhukkubnee nun amma namni amma jiru kun sanyummaadhaan haala adda addaadhaan ummati amma jiru kun hin dhukkubne dhukkuba isaa lubbuu sana. Kanaafuu dhukkubni kun maalidha hojii dhukkubaa dhahichaati. Garuu yeroo dhahamu akkuma reefuu kaasne yeroo Sodoom dhahamu ijoolleen daa'imaan olii dhahamaa turan. Yeroo maalidha Noohun akkasuma bishaaniin addunyaa nyaatamu daa'imni olii nyaatama turan. Dhahichi jira dhahichi yeroo dhufu namoota cubbuu hojjetaniif dhufu namoota qulqullootaaf hafuun isaan oolu. Kanaafuu maalidha kan jedhu dhukkuba dhahichaati. Dhukkuba nama qurxuudha kun kan dhufe dheekkamsaan kan dhufeedha kan jedhu gabaabumaa fuudhuu dandeenya. Dhugaadha amma daataa amma jiru har'atti keessattuu kaleessaa fi har'a xaaliyaanonni dursaa turani. Har'a daataan irra ba'e immoo naannoo Ameerikaa irratti naannoo 84 ta'e tokkoffaa irra teessisii jirti. Keessattuu 66 gaafa kaasni ilaallu duubni isaa maali jennee gaafa kaan Luusiifar yookaan Illuminati jedhu kana inni kun immoo maalni 66 gaafa jennuyyuu cubbuu irratti cubbuu ammas cubbuu deebisanii gaabbii akka hin galleef hojjechuudha jedhanii kanis jiru. Kanaaf hunduma jala sararee gaafa kaasnu dhukkubicha akka mana kiristaanaatti beekamaadha. Kana duras ta'aa dhufe akkuma isin kaastanii. Kanaaf dhukkuba kana dheekkamsa irratti dhufe jechuu dandeenya maaliif araarri isaa kan dhufuu danda'u mootummaan Xaaliyaan dubbatee ture. Waan hundumaa yaallee akka namummaatti kanaaf garuu gara waaqayyootti iyyuudhaan alatti homaa gochuu hin dandeenyu jechuunsaa waaqayyo irraa akka dhufe kun jala sararamee beekamaadha jechuudha. Guddaa isin galateeffannaa mee gara of eeggannoo isaatti immoo haa dhufnu. Akkaataa of eeggannoo ilaalchisee Sinodoosii dhaabbataan labsii baaseera. Ibsa ejjennoo baaseera jechuudha. Yaa'iiwwan hafuuraa gurguddaan akka cufaman jedheera. Sirna qiddaasee irratti warroota gara iccitii foonii fi dhiiga waaqayyootti dhiyaataniin alatti warroonni kun gara iccitiitti kan hin dhiyaanne alaa dhaabbatanii maqdasii keessa mana qulqullummaa keessa kan seene jedhameera. Xabala qiddaasee irratti kennamu meeshaa dhuunfaa isaaniitti akka fudhatan malee meeshaa tokkoon namni hundumtuu fudhachuu akka hin qabne jedhamee dubbatamee jira. Kuni haala mana kiristaanaa keenyaan haala barsiifatan yeroo ilaallu akkamitti madaalama hamma kana sodaachuun sirriidha jennee gaafa kaasnu maal nuun jettu meesin. Amma Sinodoos kan labse akka kootti harka 85 oola labsaa miti yaadachiisadha. Yaadachiisadha. Maaliif yaadachiisadha jedhe sitti fakkaate? Sirna qiddaasee hafuunu maaliif gaggeeffama sirni qiddaasee mana amantaa keessatti? Sirni qiddaasee kan gaggeeffamu foon gooftaaf dhiiga gooftaa ummataaf kennuudha. Malee kadhannaa baay'eetu jira. Sirni kidaana jira, maayileetii halkana dhabannu jira, kadhannaa adda addaatu jira. Sirni qiddaasee garuu foon gooftaaf dhiiga gooftaa ummanni akka fudhatuuf. Kanaafuu eenyutu keessa seenee sirna qiddaasee hordofuu qaba kan jedhu bakka lamatti kaasuu dandeenya. Namni foon isaan fudhanne dhiiga isaan fudhanne keessa seenee sirna qiddaasee hordofuu hin danda'u akkuma seera mana amantaatti. Yeroo qiddaaseen seenu maal jedhama? Immeeboobisii immimenaan kan jedhamu jira kadhannaan akkuma seenu immeeboobisii immimenaan zaboo abeete ክርስቲያን በጊዜ ቅዳሴ jedha. Yeroo qidaaseetti immimenaan yookaan namoota amanan keessa yeroo qidaaseetti namoonni bataskaan seenan amma dhumatti dhaabatanii
sagalee waaqayyoo dhageeffatanii achiin booda za'ita maxxawa qurbaan yisadadin beete ክርስቲያን jedha yoo foon isaa hin nyaanne dhiiga isaan dhugne bataskana keessaa ba'u maaliif za'astaaqara qadama ንጉስ ሰማያዊ waaqa samiirra jiru kana isa dura dhaabachuu salphisiira jedhee maal dhumata dhuma gubbat bakama maharuun hawaariyaat baabxilisomu kitaaba saddeetana seeraa sirna keessa isa tokko abxilis kan jedhamu irratti duukaa bu'oonni kan nu barreessaniiru namni bataskaana seenu nama foon isa dhugu nyaatuuf dhiiga dhugudha garuu yeroon dabalachaa yeroo dhufu nama bataskaana irraa hin fageessinu keessa seera sirna qiddaasee irratti harmaatu jedhamee dhiisame malee akka seera mana amantaatti sirna qiddaasee irratti namni hirmaate hundumaa foon nyaachuu qaba dhiiga isa dhuguu qaba yoo sanaan godhiin lammaffaa maal kaastuu dandeetta raajii maariyaam kaasuu dandeetta maal jedha raajii maariyaam yeroo hundumaa sirna qiddaaseen duraadha kan dubbifamu raajii maariyaam dhuma gubbaatti kan dubbifamu yeroo dhiyootaan manni halkan waan dhufneef ganama bataskaana waan deemanuuf raajiin maariyaam halkana dubbifamu sana ganama dubbifamu malee akkuma sirna qiddaasee keessatti isa tokkodha raajiin maariyaam sagaleetti irratti dubbifama maal jedha sababa beekama kan hin qabne kan qabu ta'e dhibee kan qabu hin taane achiin booda sababa beekama dhibee jedhe cubbuu kan hin qabne hundumti foon isaa nyaatu dhiiga isaa dhugu jedha kanarraa naaf yoo hafeeyyuu caalatti kan fo'ame ta'e maal sitti fakkaata sababa beekame amala dubartootaatu jira sababa beekame nama isa funuunsootu jiraachuu danda'a dhibee gubbatti nafaasarraa wanni tokko wanni kufoo jiraate yoo sababa beekame cubbuu jechuun cubbuu gaabbiitti hin galle dhukkuba jechuun dhukkuba adda addaatu jira kan bataskanas hin galle yoo kana hin taane hundumtii keessaan foon isaa nyaadhaa dhiiga isaa dhugaa sirni qiddaasee kan qopha'u kanaaf jechuudha kanaafuu sinodoos hin yaadachiise malee amma laala rakkoon dhukkubi waan dhufeef miti duraas kana ture yaadachiisuudha kunam hubannaa keenyatu hin jirre malee wanti adda ta'e miti hin jiru firii qiddaaseettis gaafa seenuudhaa ka'u kiristaanonni xinnoon ba'aa jedhamee hin labsama kanaadha amma malee akka yaadachiise malee sinodoosiin waan mootummaan labseef yookaan waa'een ministeera fayyaa labseef miti kan ka'e raajiin maariyaamis kana nutti hima sirni qiddaasees yeroo seenamu namoonni foon isaa hin nyaanne dhiiga isaa hin dhugne waaqa dura dhaabachuu keessan salphisiisuu jirtu sirni qiddaasee kanaaf qophaa'e kan jedhu kafama ni lammaffaa waa'ee meeshaa tsabalaati yeroo bataskaana dhufanu bakka adda addaatti bakka tokko hin jiru meeshaan tsabalaa kan jedhamu namu kan ofii qabate dhufa kanaan dura bakka tokkotti harkumaan kennama bakka tokkotti akkuma finfinneetti fuutee magaalaa guddaatti bataskaan guddaatti kan qophaa'utu jira baay'ee isaa harkaan kennama amma kan dhuunfaa qabadhu kootti kan kee akka lafatti hin jigne tsabala kanatti fayyadame meeshaa dhuunfaa qabatte dhufuun kan keeti waa'ee addaa seera addaa labsuutti hin jiru kan kuma kan taphatti dhufta jira bara amma bataskaana baay'ee tajaajilaaf yeroo deemnu argina hundumti namoonni meeshaa ofii qabate dhufa suniin dhugaa kanaaf qabatee gala mana ofitti waan sun ta'e malee akka haaraatti kan labsame hin jiru akka kotti kan beekutti akka haaraatti kan labsame yaa'ii guguddaa kaasnu maalidha amma yaa'iin guguddaa hardhaan gaggeeffamne malee kaleessa gaggeeffamaa tureera hardhaan gaggeeffamne booritti fuufa amma yeroo yaa'ii itti gaggeessitu sun yeroo kadhannaatti gaggeessituudha yeroo walitti dhufte kadhannaatti gaggeessitu waan ta'eef yaa'iin guguddaa mee dhaabachiisaa ummanni kan amma baammoo yoo mana baratte kanammoo hojiirratti oolchaa kadhannaaf yaa'ii dhaabachiisaa kadhannaan dhaabachisne bara kadhannaan jira kadhannaan amma gaggeeffamaa jira kanaafuu yaa'ii guguddaa dhaabachiisuun maaliif barbaachise karaa kadhannatti akka deemnu kanumadha gabaabumaan. Achumarratti maal dabalaa gara kawaalattis hin deeminaa jedhameera. Egaa iddoon kawaalaa yookaan immoo gadaamiiwwan iddoowwan kadhannaan abbootiin taasisanidha. Asii achi hin deeminaa jechuun dhimmicha namoonni tokko gaafii kaasanii haalli kun akkamii gara addunyaatti nu fidaa jira. Boruu dhukkubni kun yoo darbee gara gadaamiitti namni deemuun gara mana kiristaanaatti deemuurra haalli jiru jedhanii hubannoo dhabuurraa kan ka'e yaadota akkasii kan mormitti kaasaa jiru. Kanaaf gara kawaalaatti hin deeminaa jechuun kun haala kawaalicha keessa amma jiru yookaan immoo amantaan warri kawaala keessa jiranii sun hin qabne ta'ees yaadachiisamoo gara sanitti hin deeminaa jechuun ibsa maal of keessa qaba. Kanaadha bara amma rakkoon guddaa yoomidha amma karaa kawaalaa yookaan karaa gadaamii kan deemuu barbaachisu yoomidha. Kana kaasuun barbaachisaadha. Namni tokko dhukkuba kana yoo kophaatti fuutee ilaalte ogeessonni fayyaa maal jedhu waa'ee dhukkuba kana yeroo kaasanu an dhukkubeera jedhee yaadii isin jedhu dhukkuba kana hin qaba. Qabaachuu dhibuu dandeettadha.
bilisa ta'uu dandeetta dhukkuba kanarraati. Garuu nan qaba nan qaba jedhi yaadi. Kanaafuu nan birarratti dabarsuu hin qabu. Kanaafuu amma gadaamii kan deemtu maaliifidha? Yoo deemtu abbootii wajjin ol arguun kan kennu oolu. Dhukkubi kun immoo harka 80 ola abbootii namoota umriidhaan fagaatan miidha jedhameera. Kanaafuu abbootii keetiif yaaduun qabdu amma. Hayi gadaamin bakka dhukkubni itti bilisaatti ta'udha. Bakka kadhannaati. Kadhannaan balleessita. Malee akkuma reefu kan Spanish flu yeroo sana abbootii baay'ee dhabdeedha manni amantaa. Hardhas taanaan abbootii suniif yaaduun barbaachisaadha. Gadaamii deemuun dhowwina mataskaan abbootii irratti garuu rakkoo hin uumina. Abbootii irratti rakkoo hin uumina. Amma rakkoon jiru anin qaba itti yaaduu qabdaadha. Ati bilisa ta'uu dandeetta. Garuu namarratti hin dabarsu. Duubatti hafta. Abbootii koo irratti deemee hin dabarsu. Kun abbootiif yaaduudha malee gadaama deemuu dhowwuuni seera mana amantaa ta'ee har'a gadaama hin deemin boore hin deemin kan jedhu hin jiru. Deemuu dandeetta. Garuu abbootii suniif yaadi. Barumsi mana kiristaanaas immoo waan sirriitti ta'uu hin barbaanne obboleessa kan irratti hin tolchine kan jedhu sanadha. Sunidha. Malee kan bira kan kaaste maalidha? Sodaachuudha. Of eeggachuuf sodaachuu nama gargar baasuu qabna. Of eeggachuuf sodaachuun addaadha. Maal sitti fakkaata? Namoonni tokko Waaqayyoon jira jedhu. Jira Waaqayyoon. Waaqayyoon jira. Kan barsiisaa jiru beeru Waaqayyoodha. Dhukkuba kana fidee addunyaa kana barsiisaa jiru Waaqayyoodha. Waaqayyoon jira jetta. Dhukkuba kana samiirra gootatti sodaattu. Gadi buustee salphistee ilaaltu. Yoo gadi buustee salphistee ilaalte akkuma jettu of eeggachuutti hin jirtu. Boor Waaqayyoo komachuu hin dandeettu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos achuma gadaama Qorontositti yeroo qoramu maalidha? Gaafiin isa sadaffaa dhuguma ergamtoota kan ta'e si ergama jedhamee barreeffameera akka si eeganu mee tulluu kanarra of gadhiisi jennaan Waaqayyoo waaqa kee hin qoratiin barreeffameera. Kanaafuu maal gochuu qabda namni tokko Waaqayyoon na eega jedhetti konkolaataa jalaan seenaa hin seenu. Waaqayyoon na eega jedhee marziin dhugu namni tokko maaliif kan isarra eegamu hojjeta kanaaf Waaqayyootti kennata. Kanaafuu ol kaasnee ilaallu Waaqayyoon humna qaba kan nurraa deebisuu dandeenya. Gadi buusnes ilaallu of eeggannoo goona. Amma addunyaan kun dhukkuba kana ol kaasee nama ilaaluu jira kan gadi buusees ilaaluu jira. Akkuma reefu kaaste ka gamoorraa of darbatan hin fayyinu jedhanii kan oduu godhatan kun kiristaanummaan alaadha. Garuu dhukkubni kun dhufeera dhukkuba dhahichaati. Dhukkubni kun ofirraa deebisuudhaaf an kan narra eegamu nan hojjedha. Kanaaf immoo Waaqayyoof kenna kan jedhu barbaachisaadha. Guddaa galatooma. Kanaaf manni kiristaanaa kan hundumaa kan taasistu qiddaasii irrattis hirmaachuu irratti meeshaa tsabalaas darbees sodaas osoo hin ta'in akeekkachiisa dur ture sana caalatti yaadachiisuudha. Yeroo hojii wal qabatee sa'aatii hojii wal qabatee waqtiidhaan wal qabatee yaadachiistee kana jechaan tureeyyuu har'a qalbeeffadhaa jennaan namni akka komiitii kaase malee dhimmichi akka ibsa ejjennoo osoo hin ta'in yaadachiisaa jechuudha. Guddaa siin galateeffannaa. Gara gaaffii sadaffaatti yaa dhufnuti. Egaa ibsi ejjennoon yookaan immoo akeekkachiisa yaadachiisa manni kiristaanaa baaste kanarratti mootummaan immoo akka ejjennootti kan qabate jira. Namni dhukkuba kanaan faalame yookaan immoo vaayirasii kooroonaa kanaan qabamee jiru adda isaatti qofa isaatti ba'ee haa yaallamu jedhamaa jira. Tarii dhukkubichi dawaan arganne yaaliin kennamuuf garuu adda ba'ee haa kennamuuf yookaan namni kun addatti haa ba'u jedhameeti amma ammaatti kan yaadamaa jiru. Kana caalatti immoo kan biyya alaa jiran akka biyya keessa hin seenne jedhanii biyyoonni adda addaa maaqabii yookaan immoo kana teechisanii jiru. Gara barsiifata mana kiristaanaatti immoo haa dhufnu. Manni kiristaanaa keenya immoo akkamitti dhufti gaafa jennu dhukkubsataa gargaaraa kan rakkate gaafadhaa. Fira kan dhabe akka gaafannu waa'ee saamraawicha sana kaasee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal akka gochuu qabu leewwayichi bira darbee deeme lubichi bira darbee deeme saamraawichi garuu harree isaarraa bu'ee waan barbaadu hundumaa taasiseefii jira jedha. Kan hundumaa dabarree gaafa laallu dhuma bara dhufaatii lammaffaatti immoo gaafii gaafatamnu keessaati dhukkubsadhee na gaafatteetta kan jedhu immoo jira. Kana gaafa kaasnee ilaallu ibsa ejjennoo mootummaan baasee wajjin walitti hin bu'u laata kitaabni qulqulluu kan jedhu kana kaasneet akkamitti araarsina kan jedhu alaallume. Sirriidha. Kiristaanni tokko akkuma hordofa amantaa kana ta'etti nama dhukkubee gaafachuun dirqama isaadha. Mirgaa miti. Nama dhukkubee gaafachuu qabda. Garuu akkam gaafatta nama dhukkubee? Nama dhukkubee karaa sadiidhaan gaafatamta. Inni tokkoffaa karaa waan isaa barbaadu barbaachisaa ta'e hundumaa akka argatu goota. Qaamadhaan deemuu miti gaafachuu jechuun. Namni tokko biyya ala ta'ee as gaafachuu danda'a. Nama dhukkubeef as jiru kanaaf akkas naa godhe jechuu danda'a. Asuma ta'etti odoo qaamadhaan hin deemne gaafachuu danda'a. Maal godhe kan isaa barbaachisu. Amma taaskii foorsiin bakka addabatti hundumatti mana amantattis
sadarkaa mootummaanis qophaa'aa jira. Namoota dhukkubaniif kan sanirraa eegamu gocha jechuu jedhu kun amma gaafachuudha tokkoffaan. Karaa kanaan gaafata tokkoffaa. Lammaffaa dhibee amma jiru kan okaaste deemtee qaamadhaan isa gaafachuu hin dandeettu. Maatii isaa qaruu gaafachuu dandeetta. Maatiin isaa namoonni tokko yeroo dhukkuban maatiin isaa akka mana jiran kan dhaban isa gaafata. Isa akka gaafattee irra gama kun amma. Maatolee namoonni amma Waaqayyoon nurraa qabee biyya keenyatti hin babal'anne malee bakka kadhagaa jirru gaafachuu miti awwaala dhabaa jiru. Nama awwaalu dhabaa jiru. Nama tokkotti awwaala nama du'e. Kun rakkoodha rakkoo guddaadha. Kanaafuu maal gochuu qabda? Maatii isaa gaafatta. Nama dhukkube sana ishee dhukkubde sana maatii ishee gaafatta. Karaa kanaadhaan gaafatta. Inni sadaffaa maaliin gaafatta yoo jedhamu namoota kanaaf kadhannaa goota. Kadhannaan gaafii dabara. Yaa Waaqa nama dhukkube kana naa maari jettaan. Karaa sadeen kanaadhaan namoota gaafachuu dandeetta. Maal sitti fakkaate? Dhibeen kun akkatti dhaqqabdu sin godhu. Kanaa Waaqayyoon na fayyisa akkuma reefu Waaqayyoo qorachaa hin deemtu. Kanaafuu itti deemuu hin dandeettu. Garuu nama kanaadhaaf yaa Waaqa nama dhukkube kan maare gaafachuu jirta. Sunu isaa miti Waaqa isaa gaafachaa jirta. Akka isa maaru gaafii guddaadha kun. Akkuma jenne maatii isaa gaafatta. Bakkuma jiru namoonni isaa dhaqqabsanu manni yaalaa waan isa barbaachisu kan boor dhukkubane kan dhukkubame kan booris dhukkubaniif kan sirraa gadhabu gochuudha. Karaa sadeen kanaadhaan gaafachuu dandeenya. Kanaafuu labsi mootummaan labse akka labsatti fudhannee hin gaafatiina kan jedhu maaliif dhowwee namoonni koronaa qofaa miti. Olluma keenya keessa asuma nu bira ta'anii namoota dhukkuban gaafannee hin beeknu. Jiru ammas kan kufanii jiru dhukkuba adda addaadhaan kan gaafatan koronaa qofaa miti. Gaafachuudhaaf namoota baay'ee hospitaala deemna bara namaaf keenya gaafachuu deemne namoota dhukkuban akka isaan Waaqayyoon isa namaa haruun jennu egereen as jira jennee dhiisnee baana. Kana kan gochaa baanedha. Kanaafuu ammallee carraa qabna. Dhukkubni kun maal nu barsiisaa sitti fakkaate? Gaafa inni dabre booriif iftaan namoota dhukkuban akka deemnee gaafannuuf. Kana nu barsiisee dabarsuu jira. Waaqayyoon dhukkubeen an gaafanne kan jedhu waan raawwachuu dadhabneef dhukkuba kana fideera. Namoota dhukkuban gaafachuu hin dandeenyu. Nama du'e awwaaluu hin dadhabnu. Abbaan mana haadha mana ofirra dhiyaachuu hin dandeenye. Kanaafuu boor nama dhukkube gaafachuu qaba kan jedhu qalbii akka godhannuuf dhufe dhukkubni kun. Kanaafuu karaa sadeen kanaan gaafachuu dandeenya kan jedhu. Guddaa galatooma asuma irratti gaafa kaasnu egaa nama gaafachuu jechuun maal akka ta'e asumatti waan baay'ee hubanne. Maaliif akka aadaaf duudhaa keenyatti akka bartee keenyatti nama gaafachuun akkasumatti harka duwwaa deemnee akkam jirta maal siin jedhe doktorri maal dhugde maal fudhatte maalirraa si qabe jechuun nama dhukkubsa sana caalatti dhukkuba isaatti cimsuudhaan alatti yaadana matsaafa Iyyoob gubbaarrattis hiriyoonni isaa gaafachuu gaafa dhufanii kan hundumaa kan taate saba akkas taateefi dhukkuba kuna gaafachuu dhuftanii maaf natti cimsitu jedhee dubbateera Iyyoob jechuudha. Kanaaf aadaan gaafachuu keenyaayyuu akka darbaa ilaalan dhufnetti nama dhukkubsatan kan gaafachisu osoo hin ta'in kan dhukkuba isaatti cimsuudha. Kanarraa immoo mannaati akkuma amma isin kaastan kadhannaadhaan yaadachuun maaliif nama kana akka hin duune barbaanna miti yeroo gaafachuu dhaqnu. Dhukkubni kun immoo kan baannee dhufne eessatti dabarsina taanaan kan isaan kan biraatti dabarsina taanaan caalatti hin gaafanne osoo hin ta'in hin miine nama kana. Kanaaf hubannoon keenya akkasitti akka cimuu qabuuf malee dhimmi kun lamaanii kan mootummaadhaanis kan wal mormuu miti jechuudha. Amma dhugubaanuu maal na yaadachiisatti fakkaate nama dhukkubee gaafachuu miti nama biyya alaa dhufe nama lammii biyya alaa ta'e baqachaa jirra amma namoonni hin baqatu nama diimaa wargana koronaa qabatee dhufe jedha. Dhugaadha Keeniyaa keessatti kana caalaa jiru amma reebanitti ga'anii. Mareebanitti xayyaarri Itoophiyaa kan Keeniyaa deeme deebi'eera bara lammii xaaliyaanii lama qabatee deeme hin barbaannu jedhame. Asuma Itoophiyaa keessatti namoota tokko dhibee kanarraa Hai atamma bilisa baatera deemi nyaan ollaan dhiisee baqate kan jedhame jira. Kun maal jechuudha? Deemi dhuguma sala si eeyyamam deemtee gaafatamu jechuudha. Nama dhukkube baqatte akka mana kiristaanaatti namuma argitu hin dhukkuba baqattu kan sirraa eegamu akkas hin qabatiin of eeggannoo goote kan sirraa eegamu gootamoo dhiistee baqatta. Nama fayyee dhummoo baqatte nama dhukkuba akkamiin gaafatta. Kanaadha amma Waaqayyo kana nu barsiisaa jira kan jedhudha. Dhugaadha. Qulqulluun Yohaannis Sawaasaw jedhamus kanuma kaaseeti. Dhukkuboonni akkanaa kun gaafa dhufanii barumsa nu barsiisuudhaaf dhufanii. Barumsaaf yoo dhufan ta'e immoo kan duraan daganne sana nu yaadachiisanii gara qulqullummaatti akka deemnu nu gargaaru. Waaqayyo waan hundumaa dhala namaa jaallata. Nuti karaa barsiisota yoo dhaga'uu dadhabne, karaa mana kiristaanaa yoo dhaga'uu dadhabne, karaa kanaan immoo dhufnee Waaqayyoon akka yaadannu. Waa'ee dhukkuba keenya gaafa yaadanne isa nu fayyisu sana yaadachaa jirra waan ta'eef jedhee waan ka'uuf guddaa dubbateera. Guddaa isin galateeffannaa. Gara gaafii keenyatti nutti immoo gaafa dhufnu
Egaa haalliiwwan ba'ee jiru akka ibsa ejjennoo mootummaatti haalli taa'ee jiru jira karaa of eeggannoo kanaani keessattuu harka dhiqachuun nagaa wal gaafachuu dhiisuun jechuun harkaan wal qabachuu dhiisuun walitti dhiyaachuu dhiisuun darbee moo faffaca'anii dhaabbachuun adda duree tooftaaleen dhukkuba kana yookaan immoo vaayirasii koronaa kana ittiin ittisnu keessaati adda duree ta'anii kan kaa'aman kanadha. Harka dhiqachuun dirqamadha jedhamee ka'eera miidiyaadhaan darbaa jira. Harkaan nagaa wal qabachuu dhiisuu qabna. Manni kiristaanas kanuma jechaa jirti. Egaa harka dhiqachuun bishaan barbaachisaa. Namoonni adda adda faca'anii yookaan immoo addaan fagaatanii jiraachuun immoo haala jireenya keessatti Itoophiyaatiin gaafa ilaallu jireenyi isaanii walitti dhidhiyaatadha. Hawaasummaa isaanis barteedhaan duudhaanis wajjin jiraachuu wajjin nyaachuu kanatu beekama. Mee gara bishaanii kanarra kaanee gaafa dhufnu harka dhiqachuun isa duraadha. Vaayirasiin kun asirra dhufee jira jedhama. Itoophiyaa keessatti harka qalleeyyiiwwan hedduutu jira. Asuma mana kiristaanaa fuulduratti gaafa ilaalle kan isaan ciisanii baadiyyaatti yoo ilaalle harka 85 uummanni Itoophiyaa baadiyyaadha. Kun immoo bishaan qulqulluu argachuu caalaa dhiisaati bishaan dhugaayyuun argatan kan ittiin dhiqatan miti. Kanaaf ibsi ba'e kun miidiyaa irratti ni dubbatamu kuni warroota harka qalleeyyii bishaan dhuganii arganne kana dhiqadhaa jechuun warroota saantimii argatanii hin dandeenye kanaan saamunaa bitadhaa jechuun akkamitti ilaalama xiyyeeffannoo keessa galcheera moo akkamitti sirreessuu dandeenya wanti hafee keessatti dubbatamuu kan barbaadame kana jennee kan kaasnu maaltu jira. Kanaadha amma dhukkubni kun inni guddaan amma nama hunduma mana nama hunduma rukuta kan jedhu kanaaf abbaan qabeenyaa jiru ummata kennamee deemnee halaallu dhukkubni kun qumbiidhaan fayyaa dhukkubni kun feexoodhaan fayyaa jennaan ganamumaan qumbiin kiiloo tokko hagama gale ummata waaqayyoon dhukkuba kanaadhaan wal qabsiisee namoota baay'ee hurgufee ilaaluu jira. Amma laale harka dhiqadhaa jedhama. Akka harka dhiqadhaa bishaan dhiyeessuu dhiisi. Amma hin taane malee sila bishaan kan dhuunfaa ta'e yeroo amma bishaan litirii tokko birrii kumaan hin argitu. Kun maal si barsiisa? Namoonni harka meeqa waaqayyoo irraa akka fagaanne namaa na'uun hin jiru jechuudha. Kanaadha amma dhukkuba kana fidee abbootii qabeenyaa ilaalaa jira waaqayyoon. Abbootii qabeenyaa namoota harka dhiqachuu hin dandeenye, namoota saamunaa bitachuu hin dandeenye, namoota diida gubbatti kufan. Kana maal gootamee ati abbaan qabeenyaa kana gaafachuu jira waaqayyoon. Kana sirriitti hoo ilaalle dhukkubi kun waa'ee baay'ee nu barsiisee dabara. Waa'ee baay'ee nu barsiisee dabara. Kanaaf maal gochuu qabna? Labsii mootummaan labsaadha sirriidha. Kanas ka ibse waaqayyo dabara. Mee harka dhiqannu. Namni tokko harka dhiqachaa ofis gaabbiidhaan dhiqachuu qaba jedha akka yaadachuuf. Dhukkuba kanarraa yoo harka dhiqattu dhukkuba labbuu sanarraati immoo gaabbiidhaan dhiqadhu kana si barsiisaa jira jechuu jira waaqayyoon. Tokko tokkoon sitti himaa jira. Kanaafuu namoota harka dhiqatan kana si garsiisedha dhukkubi kanaan bada. Akka sin qabanne kanaaf irra dhowwuu dandeetta. Garuu maal gochuu qabda amma? Naasi namoonni jiran kun hunduma namoota harka qalleeyyii ta'an kanaaf kanurraa eegamu akka hojjennu. Qulla tokko gubbatti warra as bishaan ni jira. Mana dabra ta'ante jiru keessa bishaan ni jiru. Kuni kanaaf on kennine. Namoonni hin qabne amma sterilizer alkool waan akkas kan harkaan dhiqatan dhiyeessuu danda'a. Namni tokko kan qabeenya qabu namoota 3-4 tokko dhiyeessuu qaba. Kun sirriidhaan dhowwa garuu mootummaanis qaamii adda addaa manneen amantaas abbootiin qabeenyaas hundumti namni hunduma tokkoof kan isaarraa eegamu akka godhu. Malee harka dhiqachuudhaaf kaaste sirriidha harka dhiqachuu qabda. Mana kiristaanaa kennaa kaasnu manni kiristaanaa kenna sirna mana kiristaanaatti mana baatee karaa mana kiristaanaa yeroo deemtu qulqullina kan kee qaama kan kee sirriitti qulqulleeffattee akka deemtu jira sirna mana amantaa keessatti. Mana kiristaanaa keessaa hoo seentu maal gochuu qabda? Beeteleemii keessatti qophiin gaggeeffamu jira. Achuma beeta maqdisii keessatti qophiin gaggeeffamu jira. Luboonni, daaqonoonni, hordoftoonni amantaa kana har'aa miti kan dhufe kun of eeggachuun harka dhiqachuun kun kan leessaaf jalqabe manni amantaa kun waggaa dheeraaf kan gaggeessaa turteedha. Kiristaanni tokko qaama ofii of eegguu akka qabu. Kun barumsa keessatti yeroo hundumaa kan ka'u duraan dursite kiristaan namoota biraadhaaf barsiisaa waan ta'eef dubbii dubbatuun barsiisa. Jiruu isaan barsiisa. Jiruu keessa tokko qulqullina of eeggachuudha. Qulqullina of eeggatu kun kiristaanaadhaan gartuu harkaan dhiqatu, fuula isaan dhiqatu, dhiqatee nyaatu. Akka hin jedhamne kun nama waaqayyooti ilaalaa isarraa baradhaa. Cubbuun hojjetu qaamni isaas qulqulluudha. Lubbuun isaas qulqulluudha. Kun waggaa dheeraaf manni kiristaanaa kan barsiisaa ture. Har'aa namoonni duubatti hafan
harka dhiqadhaa kan jedhan dubatti warra rafanidha. Manni kiristaanas yeroo barsiistu kiristaanoon hin dhageenye amma yeroo dhukkubi dhufu dhaga'uun isaa sirriidhaan. Kanaafuu qulqullina harka eeguun waa'ee tokkodha. Harka ol fuudhadha kan inni biraa. Akka seera mana amantaatti kanaan duraas akka biyyattis harka ol fuudhadha malee harkaan wal cabbaxuun kan jirudha. Kitaaba qulqulluu deddeebisuuf harka fuudhee jedha. Harka fuudhuu malee harkaadhaan wal qabuun akkas. Maalidha amma namoonni tokko tokko maali kun harka wal cabbaxuun dhowwane tokkummaa keenya nurra gargar baasane dhuguma obboleessa kan kee garaadhaan hoo jaalatte fagoodhaan akkamitti hoo naga safuute bilbilaadhaan naga ol fuudhaa turte sargite akkam fayyumaa jettee hoo deemte yoo harka safuute kabaja isaa kennite harkaadhaan hoo isaan qabanne jaalalli kee mul'atu hoo jette hin ta'u kun amma. Gochaa turre yoo jennee yaadanne hoo barootuma amma darban keessatti haaluma amma sanyummaadhaan wal qabsee tureetti harka wal qabachaa turre jennee amma manni kiristaanaa waan labsitee fi kan hundumtuu kan yaadatamu jennee gaafa laallu dhuguma laphee keessaa yoo hin ta'in faayidaa maal qaba? Kanadha bara Yihuudaan gooftaa hammate dhungateera garuu garaa isa keessa maaltu jira? Hammeenyatu jira. Kanadha mee hammeenya garaa keessaa dhiisnee fagoodhaan nagaa wal fuunu. Kan caalu sanadha bara. Hammeenya garaa dhiistee dhuguma obboleessa kooti. Nu barsiisaa jira amma Waaqayyoon tokko ta'uu dadhabne innaan amma akka tokko taanu nu gochaa jira. Dhukkuba odoon dhufin dhukkuba kanaan dura waan odeessaa jirru beera yaadanna. Wal balleessuudhaaf tokko tokko amma barreeffama sooshaal miidiyaa ilaalame maal akkaasaa jiraam koronaan akkas gochuu jira harka keessan dhiqadhaa hundumti tokko godheera. Gargaara ba'uu keenya tokko nu gochuudhaaf barumsaadhaaf akkuma reefu jette dhukkubni kun kana nu barsiisaa jira. Kanaafuu qulqullina eeguun harka wal fuudhuun gargaara ba'anii dhaabachuun gargaara ba'aadhaan garaadhaan tokko ta'e kan bira kiristaan Ameerikaa jiru kiristaan addunyaa kanarra jiru tokko manni kiristaanaa tokko miti nu tokkodha. Hundumti keessaan kiristoosidhaan tokkodha. Kanaafuu asiifas dhaabannee sirna qiddaasa irratti waan deemneef gargar baanee hin jennu. Gargar baanee hin jennu. Kanaafuu kan amma jamaa jiru akkuma reefu kaasaa jirru nu yaadachiisa deddeebi'aa yaadachiisaadha malee wanni haaraa manni kiristaanaa kaleessaa hin barsiisne har'a haaraa fidde tokko hin jiru. Guddaa siin galateeffannaa barsiisaa dhugaa dubbachuudhaaf taananii waan baay'eedha kan kaasne egaati harka qalleeyyii kanaanii waaqayyo dureessonnis hiyyeessota akka itti yaadatan barsiisuudhaaf dhugaa waan gaarii kaastaniitu. Keessattuu qulqulluun Yohaannis Afawarqi waa'ee dureessaa fi hiyyeessa jedhu irratti kaasee yeroo baay'ee ati waaqayyoon kadhattee dhabdaa. Maaliif na dhaga'uu dide maaf jetta waaqayyo hiyyeessota irra bulee gaafa si gaafatu ati isa yoom yaadattee beekta. Kanaaf mootummaanis taanaan manni kiristaanas kaananii kana gochaa dhiqadhaa jechuun isan dhiqannes dhiqachiisa. Dureessi dur yoo kenne qofa waan ittiin galateeffatamu fakkaata. Dhukkubni kun garuu maal godhee isa dhiqachiisuun fayyaa ofii akkamitti akka eegu hirmaataa isaa akka ta'e qulqullummaa sanarraa hirmaata akka ta'e barsiisuuf malee waan kenne qofa of tuuluu akka hin qabne. Har'aa duraan bishaan leetirii tokko kan namaa kennuu hin dandeenye yoo dhiqatte malee konkolaataan seettu siif jennee otoo hin ta'in ofii keenyaaf jedhanii kan lolan argineerra. Kuni maalinni nama yoo goone ofii keenyaaf akka taasisneetti lakkaa'uu akka qabnuu fi dureessonni qabanis walii wajjin malee jiraachuun akka hin danda'amne beekanii kana gochuu akka qaban dhuguma waaqayyo iccitiidhaan barsiisaa jira. Guddaa siin galateeffannaa. Kana miidiyaa irratti segaati waan baay'ee hubachaa akka jiran abbootiin qabeenyaas harka qalleeyyiinis waaqayyo fuulduratti tokko ta'uudhaaf waaqayyo maal akka kaase. Dhukkubni kunis akkuma kaastan waaqayyo irraa akka dhufe dheekkamsaan akka dhufe barree wal jaallachuu keenya tokkummaa keenya nu barsiisuudhaaf akka ta'e beekamaadha. Mee gara gaaffii keenya dhumaatti gaafa dhufuudha kaanu. Egaa addunyaa guutuun dhibee kanaan vaayirasii koronaa kanaan dhiphina guddaa keessatti argamti. Caalatti immoo akkuma reefu kaasne xiinsammuudhaan rakkoo saayikooloojiitiin baay'een isaanii fayyinu jedhanii abdii kutanii akka waan fooqirraa of darbachuun qoricha dhuguun lubbuu namatti deebisuuf fakkeessanii kan of kuffisan jiru. Xaaliyaan keessatti kana kaasuu hin dandeenya akka fakkeenya guddaatti. Kanaaf akka mana kiristaanaa keenyatti akkaataa abboonni keenya kana dura dabarsanitti gaafa laalle kiristaanii tokko yeroo rakkinni dhufu cimuu akka qabu beekamaadha. Kanaaf akkamitti darbuu dandeenya maaliif boru waa'ee amantaa keenya dubbachuu irratti waa'ee tsabalaa dubbachuu irratti waa'ee mana kiristaanaa dubbachuu irratti ani kiristaana jennee dubbachuudhaaf faamilii akka nu kennuu fi dhiphinni akkanaa kun dheekkamsa akkanaa kun gaafa dhufe akkamitti keessa darbuu qabna. Gaariidha amma dhuguma addunyaan amma cinqameera. Addunyaan amma agartu kun humni isaa ammana akka ta'e beekeera. Humni addunyaa beekameera. Addunyaan amma akkuma itti laala amma daataan kaleessa kan Xaaliyaan amma dabre Ameerikaa deemeera. Addunyaa kana nuttuu bulchaa nuun ola kan biraa hin jiru namoonni jedhan akkuma reefu jette ministeerii muummichaa Xaaliyaan waan hundumaa kenna fixanneera. Amma kana fi kan waaqata jedheera. Cinqiin kan garsiisu kanaadha. Trump dhuguma durii Ameerikaan duris jalqabdee waaqa malee kan biraan qabdu. Kanaafuu kadhannaa jedhe. Gaariidha jechuun isaa. Yoo garaadha lapheedhaan ta'e gaariidha. Dhuguma addunyaan kun cinqameera. Nun amma akka
biyyatti addunyaan kun maal gochuu qaba biyyi kun maal gochuu qabdi keessumatti namoonni kiristaanaa ta'an namoonni amanne maal gochuu qabna kan jedhu sirriitti ilaaluu qabna. Abbaan keenya raajichi Isaayyaas waa'ee tokko nutti hima boqonnaa 26 lakkoofsa 20 gubbaatti yaa ummata koo karaa mana keetti gali karaa mana keetti gali balbala kee duubadhaan cufadhu amma yeroon dhiphinaa yeroon rakkoo kun dabruu jedha. Kun duraan dursitoo dubbisa maal jedha nu hundumti cinqamneera jedha raajichi keessumatti akka harmeen ilma ishii deessuu dhaqqabdu akka cinqabtu amma cinqamneera addunyaan amma akkanas cinqameera. Hati tokko dhaloo dhaqqabdu akkama shikka cinqa addunyaan amma cinqi sana keessa jira akkas cinqamneera jedhetti maal godha falaa hima cinqi kana keessa ba'uudhaafoo mana keetti gali maal jechuudha mana keetti gali jedhu amma manatti galuu qabna hojjennu maal gochuu qabna qalbii keenyatti deebi'uu qabna duubatti deebinee yaaduu qabna maal balleessine maaliin dhufe dhukkubni kun akka biyyatti akka addunyaatti nuun amma akka kiristaanatti yaaddu dhukkuba kanarraa bilisaa ba'uudhaaf mana keenyatti qalbii keenyatti deebinu dhuguma qalbii keenya irra hin turre kan nurraa eegama hojjechaa turre kan waaqayyoon nurraa barbaadu hojjechaa turre kanaaf qalbii keenyatti deebinu mana keetti galeeduun mana jechuun namaadha mana waaqayyoon ni guddaa namaadha kanama namni qalbii isaatti amma deebi'uu qaba maal qalbii isaa deebi'uu qaba nama ta'uusaa yaadachuu qaba cubbuun hojjetamaa ture bara cubbuun namiin hojjenne kanaadha abbaan keenya Daawit dhuma gubbatti dhaamsa Salamooniif dabarse yaa ilma koo jabaadhu nama ta'i amma jabaannee nama ta'uu qabna qalbii keenya jijjiirachuu qabna waaqayyoo akka nama godhee ulfeessee nu uume yaadachuu qabna kanaaf kana dhufe humni keenya namaadha kabaja qabna garuu humni keenya kanaan dabru kana beekuu qabna inni tokkoffaa kanaadha mana keetti galachuun karaa waaqayyootti deebi'u jechuudha waaqayyoorra gargar ba'eera addunyaan namoonni baay'ee waaqayyoorra gargar ba'eera kanaafoo karaa waaqayyootti deebi'i yoo karaa waaqayyootti deebite waaqayyoon karaa sitti deebi'a lammaffaa kan gochuu qabdu mana keetti galachuun karaa waaqayyootti deebi'i jechuudha sadaffaan mana keetti galachuun dhageeffadhu jechuudha amma gurri kan kee hojiirraa oolu addunyaan gurri isa cufa ture bara arraba isa malee gurri isa cufa ture amma arraba kan kee diqoo gadi buuse arraba isa abaartaa ture sana wal abaaraa turre wal balleessaa turre amma mee gurra kan kee waaqayyoof kenne dhageeffadhu maal dhageeffannu amma mee waaqayyoon kan nutti mee dhageeffannu kitaabni qulqulluu waa'ee maal jedha amma soomii amma giddu galeessa soomii gubbaatti dabra zayitii gubbaatti waaqayyoon hunduma duraan dursee isanitti meera waan inni nutti inni tokko hin jiru kanaafuu mee dhageeffannu deebinee mee abarannu mana kiristaanaa dhufne waa'ee hunduma nutti meera waa'ee dhukkuba amma kan naanu kan akkas waan taanu dhabnu kan raafamne maaliif sitti fakkaate hin dhageenye kan waaqayyoon nutti himu addunyaan kun waaqayyoo dhaga'uu dhabee namoota bira dhagaa South Africa gubbatti kan ta'e dhageetteera koronaan irraa fayyita jedhee waan biraa ummata obaasee namoonni 45 guyyaa tokkotti dhumateera kitaaba qulqulluu dhaga'uu dhiisee nama bira dhagaa amma ijaa waaqayyoo irraa buusee karaa bira deema namoonni tokko biyya keenyas dhagaa jira bara qumbii nyaadhu feexoo nyaadhu araqee dhugu akkas godha maal gochaa jira waaqayyoo irraa fagaadha ammas laala waaqayyoodhaan na baasa jechuu dhiisetti shunkurtii barbaada deema araqee barbaada deema halkan araqeedhaan fayyaa dhukkuba akkamiin fayyuu danda'a kanaafuu eenyuu dhageenyu waaqayyoo dhageeffa lammeessoo mana kiristaanaa dhageenyu mana kiristaanaa irraa fagaanneera sooma hin soomnu yeroo manni kiristaanaa kadhadha ittiin kadhannu qulqulluu sinoodoos dhaga'uu dhiisneera bara mana kiristaanaa hunduma waan dhiisneef amma deebinee dhageenyu kitaabni qulqulluu yoo bataskanaa dhaga'uu dhiise garuu akka namannetti herreega dhiisa jedha adda baasaa jedha kan abaarameedha jedhama kanaafuu mana kiristaanaa dhaga'uu qabda ammas manni kiristaanaa namoonni dhagaa hin jiran ammas taanaan dhiisaa akkas godha tasgabbaa kana godha manni kiristaanaa siyaasaa keessa seenti manni kiristaanaa kana taate yoo mana kiristaanaa hin dhageenye rakkoo guddattuu uumama ammas itti dabalatee deema kanaafuu gurra keenya ol dhageenyu sadaffaa tokkoon keenya tokko dhaga'u mee abbaan mana haadha mana ofii dhaga'u abbaan mana haadha mana ofii haadhi mana abbaa ofii ijoolleen abbaa ofii abbaan ijoollee ofii mootummaan ummanni mootummaa akka kiristaanaatti immoo qulqulluun sinoodoos ummanni qulqulluun sinoodoos yoo amma ol dhaga'uu dadhabne ammallees balaan kun babal'achaa deema maaltu nurraa eegama mana galuu jechuun wal dhaga'u waaqayyoo dhaga'u mana kiristaanaa dhaga'u tokkoon tokko dhaga'u kanadha kan nurraa eegama lammaffaa maaltu nurraa eegama yoo jennu mana keetti galii eegi jedhee booda maal jedha balbala karaa duubadhaan cufadhu jedha of eeggannoo godhu jechuudha balbala kan kee cufadhu jechuun kan sirraa eegamu godhi balbala cufachuun namoota si kadhataniif hin kennin jechuu miti keessummaan dhufee dhokadhu jechuu miti of eeggadhu iccitii kee kan sirraa eegamu akka nama tokkotti gahee kan kee dagadhu
Matsaaguu namicha dhukkubee waggaa 38 ciisuun fayyuu barbaaddaa. Barbaaddaa jedheen gahee qaba jechuudha. Dhagaheera jechuudha. Dhagaheera. Dhagahuu qaba. Dhagahuu qaba. Gahee isas qaba. Yeroo Alaazaar du'aa kaasu maal jedhe dhakaa kaasaa. Dhakaa kaasuun gahee warra sanaati. Alaazaar ka'ee irra du'aa kaasuun immoo kan waaqati. Amma kan irraa eegamu harka dhiqadha ishii. Balbala kan cufadhu jechuun sanaadha. Kuni dura yaadadha. Duras koo kan labsamaa ture gurra dhagahu kan qabu haa dhagahu jedhamaa ture labsiin. Deddeebi'ee maama kan ture kana. Gurratu dhagahuu dadhabe malee kan gurra dhagahu qabu haa dhagahu gurratti hin dhagahu qabu. Dhugaadhaan maal yaadadhe amma raajii Isaayyaas boqonnaa 20 lakkoofsa 20 irratti mana keetti galii balbala kee duubaan cufadhu. Hamma rakkoon kun darbuttis kottuu na bira boqadhu jedheera. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti namni mana jiru yoo jiraate mana isaatti yoo gale balbala sana rukutaa jedhe immoo. Wajjinan ol seenee nyaadha jechuun mana keetti gadhaan nan dhufa na yaadadhuuti kottu dhugaadha. Kanaadha. Kanaafuu kan sirraa eegamu kan dhageette si ibsa bara karaa ogeessotaan karaa namoota tokkotu waaqayyoon dhukkubni kun akkas tura si ibsa jira hin goota. Waaqayyoon kana egereerra bulee naa ibseera. Kana goota. Achu amma kana yoom goota amma rakkoon kun dabrutti hin dabra bara. Dhiga maal yaaduu qalaname rakkoon kun hin dabra. Sadaffaa maal gochuu qabna kan amma ni tokkoffaa karaa mana galla hin cufna akka rakkoon kun dabru ni lammaffaa maal gochuu qabna wajjinne kadhannaa jabaadha kadhadha bakkuma beennu bor maal akka labsamu manoo keessanitti ta'aa jechuu danda'ama ji'a tokkoof torbaan tokkoof ji'a lamaaf torbee lamaaf mee manaan baay'ina jedhama kristaan mana kristaanas deemeen kadhata manas balbala isa cufate yaa waaqa nu baase. Yaa haadha keenya dubroo baara nu kadhadhu jedha balbala isas cufate. Dhugaadha Israa'eloota yaadanna gaafa Gibxi keessa ba'uuf ka'an balbala keessan cufadha jedhameera. Kuni labsii mana kiristaanaati. Balbala keessan cufadha yoo balbala keessan cufanne ergamaan waaqayyoo yeroo dhufu gaafa dhiiga hoolaa balbala keessatti odoon dibiinuu eegdan hundum himameera. Kanaafuu maal gochuu qabna kan jedhamu inni lammaffaa maal gochuu qabna kan jedhu kadhannaadha. Cimnee kadhachuu qabna bakkuma jirrutti labsiin dhufu maalii dhufu kiristaan bakkuma jirrutti. Addunyaaf kadhata, biyyaaf kadhata, maatii ofiif kadhata, namoota hundumaa namoota dhukkubaniif kadhata. Kanaafuu jabaatee kadhachuu, kadhannaa gaggeessuu qabna. Kadhannaa kan keessatti garuu waa'ee tokko yeroo dhukkubi dhufu kiristaanno kadhannaadha jedhu maal kadhanna dhukkubaa kan irraa ittisu tokkodha. Inni lammaffaa umrii gaabbii nuu kenni jennee kanaadha yeroo kana dabarse jechuun sunidha. Yaa Waaqayyoo balbala keessa ba'uu hin dandeenye, nama wajjin wal arguu hin dandeenye, abbaa lubaa keenya bira deemuu hin dandeenye. Kanaafuu umrii gaabbii, umrii qalbiitti jijjiirra nuu kenne. Kana jedhee kadhachuu qaba. Kanaaf gooftaan maal jedhe Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 gubbatti anaanis amanaa abbaa koonis amanaa garaan keessan hin raafamin jedha. Amantii dhuguma amantiin kenna amma laallama. Isaan haa amanne dhuguma kan dhufe nurra deebisuu danda'a Waaqayyo. Kanaafuu isaan haa amannu garaan keessa odoon hin raafamin isatti amannee yoo jiraanne bara kana dhaguu dandeenya kan jedhu qaba. Dhugaadha uummata Nanawwees kan laallu kanuma balbala isaanii cufatanii halkan 3 guyyaa 3 kan hundumaa taasisaniiru. Dheekkamsi dhufe suni amma tarii amma kan dhufe kun dhukkubni koronaa kun namoota muraasa qabachuu danda'a. Ibiddi dhufe sun garuu uummata hundumaa balleessa. Nama 100,000 120,000 jedha. Kan hundumaa balleessuuf gaafa dhufu balbala isaanii cufatanii amma yaa'iin cufamuunsaa gubaa'een adda addaa cufamuunsaa hammeenyaaf otoo hin ta'in namni garaa tokkoon laphee tokkoon yaada tokkoon gara Waaqayyootti kadhannaadhaan akka cimu yaadachuudhaaf uummanni Nanawwee kana nu barsiisa. Uummatas Nanawwee akkuma kaaste kana uummata Nanawwee sirriitti kaasuu dandeenya. Amma mootummaan maal jechaa jira? Mana keessan ta'a. Hojiirra boqadhaa. Kun hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru. Mana keessan ta'a jechuun bakka biraa deemaa asiif as deddeebi'a. Amma kaleessa bakka tokko tajaajilee yeroo ba'u mana dhugaatii amma 7 bataskaanuma bira jira. Uummanni lakkoofsadhaan baay'ee ta'e mana lakkoofsa saayiziin isaa 100 ta'e keessa ta'e araqee dhugaa hin sirba. Dhuguma dhukkubii Itoophiyaa seenuu dhiisitti oduu hin qaban jechuudha. Laale akkuma kooftaan yeroo dhumaa sittu maal jedhe uummata baraa Nohii jira sun yaadadhaa. Bokkaan hin rooba addunyaan kun hin baddi jedhamee warratti himamaa dhiisi. Nohu jedhaan oduun jedhanu oduun beekamiin bokkaan roobe addunyaan bade. Ammas akkasuma balbal keessan hojiirraati boqadhaa mee balbal keessan cufadhaa ta'a. Akkuma uummata Nanawwee balbal keessan cufadhaati tsoomaadha yeroon keenya amma yeroo tsoomiiti. Labsichuu nama dhibu mee waliin fakkaatu mootummaan kana labsuusaa bara Nanawwees mootummichi labsuunsaa haalichi waanuma tokko waan ta'e. Fakkaata manuma kan kee taa'eeti Waaqayyoo kadhadhu jechuudha. Kana maal balbala kan kee cufadhuuti yeroo amma namni kadhannaa hin beekne amma kadhannaa barachuu barbaada. Balbala ofii cufate yaa Waaqa nu baase yaa Waaqa nu baase yoo hin jenne amma kamiin fayyuu dandeetta. Hojii mootummaarraa dhiiste
bakka dhugaatii deemte achitti immoo kan biraa taate dhukkuba bal'isuudhaaf achuma bakka hojii deemte si wayya bara. Garuu mana taa'aa hojjannoo hojjetoonni mootummaa booriif iftaan immoo kan biraa labsii dhufuu danda'a. Labsiin dhufu maalidha? Waguddate manuma keessa taa'a. Mana kan kee keessa seeni taa'e maal goota achi balbala kan kee cufadhuuti iyya karaa waaqaa. Ijoollee kan kee qabadhu iyya hin dhagaa waaqayyoon. Kanaadha yoo inni iyyiin immoo akkamiin dhagaa waaqayyoon. Iyyaa san dhagaa kadhadha sanii kennama kan jedhame kana miti kana kadhachuu qabna. Kanaafuu akkuma ammaa tana nuyi manuma keenya keessa teennee balbala keenya cufannee karaa waaqayyoo iyyuu qabna. Dhuguma waaqayyootti iyyiidha dhukkubi kun hin darba. Kan hin darre hin jiru bara. Dhukkuba guguddaa kanan caalaan kanan dura dhufeera akkuma reefu kaasan garuu iyyinaan dabreedha. Kanaafuu bataskanas deemine manas keessa teennee bakkuma jirrutti dhukkuba kana akka waaqayyoon nurra deebisu amantaadhaan iyyuu sodaadhaan miti amantaadhaan namoonni baay'ee amma sodaarra jiru kana godhu namni tokko ka'ee amma yoo kana dhugu jedheen hin dhuga namni tokko alkooliin harka dhiqadha jedhame alkooliin dhuga hin dhuga namni sodaarra jira kan laafina dhabbina amantaa nu garsiisa hunduma caala akkuma reefu jenne yoo mana dhawa kiristaanaa kana dhageenye yoo ogeessonni fayyaa nutti himan dhageenye suna walitti fidnee amantaadhaan ogoonne harka dhibbaa bara kana hin dabarre jechuudha. Dhugaadha. Walumaa galatti isa ogeeyyoonni fayyaa jedhanis bakka biraati kan fidanii miti. Nuti garuu maalinni amantaadhaan kana beekna turreeyyuu qalbeeffannaa keenyatu xiqqaateen alaan yoo ta'e hin yaadanna. Waaqayyo immoo akka nama baasu dhuguma akkuma amma kaastan uummata Nanawweetii irratti waan baay'ee baranna. Guddaa siin galateeffannaa. Egaa dhugaan jiru kanuma. Ani waan baay'een akkan yaadadhuun ta'e amma egaan istiidiyoo seeneeti. Keessattuu dhukkubni kun dhukkuba waaqayyo irraa dheekkamsaan dhufee nu yaadachiisuudhaaf dhufe akka ta'e waan baay'ee keessatti gaafa siin kaastan gaafa yaadan dhuguma uummata Nanawwee wajjin immoo caalatti akka wal nu fakkeessu. Mootummaadhaan labsamuunsaa bara sanas kaasnee gaafa laallu hammeenyi namni hojjechaa tures immoo baruma sanaan kan wal fakkaatu. Nus akkasuma keessa akka jiruu fi yoo akkas gochuu baatanii bara sana keessa uummanni Nanawwee ka'aniit sin irratti murteessu amma jedhamutti dubbatameera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Kanumaaf jaarraa torbaffaa keessattis kan ka'e kanuma dhukkubni akkanaa kun ka'eet abboota gadaamaatti uummanni iyyatee ture nu kadhadhaa nu yaadadhaa gaafa jedhan isin marti keessan kadhadhaa jedhameeti kan dubbatame. Amamineetii kan taate qulqulleetti Godibartaa jedhamtu turee jedha achi keessatti. Kadhadhaa boo'aati gaafa jettu guyyaa sadi keessatti dhukkubni suni akka hin jirre ta'ee badeeraa jedha. Kanaaf tokkummaan keenya dhaabbanni keenya mana kiristaanaadhaan wal qoqqoonnee ajaja Sinodoosii dhaga'uu dhiisuun keenya manni kiristaanaa qoodamtu warri jedhan kun isaan dhaabbannee of laaluu akka qabnu. Ani dhumarratti mee ergaa qabdan waan dabarsitanii waan qabaatanii fi ergaa guutummaa ta'e akka dabarsitanii barbaada. Galatoomii dhuma gubbatti maal dabarsina kan dabarsuu barbaadu maalidha dhukkubi kun maqaan isaa koronaadha. Kanaan dura ka'eera jedhama dhukkubni kun bara 1960 gubbatti qufa saree ta'ee ka'eera jedhama. Amma noovil koronaa jabaachaa dhufe jechuudha. Maal nu yaadachiisa wajennu anamma keessumatti namoota biyya keenya keessa jirru humni keenya hammana akka ta'e nu garsiisa. Kana biyyoota guguddaatan dhiisa nu biraa yoo dhufnu torbee dabre keessa sagantaa xoofoo dookterata tokko wajjin ture. Waa'ee koronaa kan akkasuma pireezantii gochaa turan. Dhukkubi kun hin dhufiin malee yoo jabaatee dhufe baay'ee nama sodaachisa. Baay'ee nama sodaachisa. Nama amantaa hin qabneedhaaf jechuudha. Sodaadha jechuun nama amantaa hin qabneedhaaf. Bal'isee ilaala. Biyyittii hundumaa parsantii hagaasitti qabamedha. Tilmaamaa kennaa jiru. Angela Merkel kan Jarmeen maal jette? Jarman maal jette? Uummata Jarman keessa harki 58 dhukkuba kanaan qabama jette. Kibba Afrikaa South Africa gubbatti jechuudha. Maal jette? Maal jedhe? Harka 33. Doktoroonni kun yeroo pireezantii godhan yoo dhukkubii reetii kanaan deeme yoo diqqaate addunyaa irratti biyya tokko parsantiin diqqa parsantii 10 jedha. Kun jechuun baay'ee nama sodaachisa. Parsantii 10 Itoophiyaa soo dhufte uummata miliyoona 100tu jira. Parsantiin 10 uummata miliyoona 10 jechuudha. Gaafas yoo diqqaate uummata qabama jechuudha. Sun keessaati critical kan jedhamu parsantii 3dha. Parsantii 3 jechuun immoo uummata 300 jechuudha. Uummatni 300 qabame jechuun maal jechuudha. Kanaaf amma yeroo hirribaa kaanudha. Homaan fidu dhiisi akkas homaan jettu amantaa kan kee irratti of eeggannoo dabalatta. Amantaa qabna amantaa qabna. Amantaan keenya dhukkuba kanaa miti kan du'e kaasuu danda'a. Abbootiin keenya bara takla hayimaanoot fa kaasuu dandeetti. Amma samii torbaaffatti ol deemanii dhukkuba kanarraa deebisuudha.
kadhannaadhaan dhukkuba kana ofirraa deebisuu dandeenya. Kadhannaa qofaa miti garuu kan sirraa eegamu mootummaan kan dubbatu ogeeyyiin fayyaa kan dubbatan manni kiristaanaa kan dubbatan kana hunduma walitti fidee yoo deemte parsantii 10 dhiisii parsantiin tokko hin qabamu. Yoo garuu dhiiste akkuma itti akkuma kaleessaa cubburratti cubbuu jabalachaa cubbuu qabna bara cubbuu guddaa qabna waaqayyoorra gargar baaneera sanyiidhaan gargar baanee turre wal balleessaa turre paartii siyaasa tokko irratti ol kaa ture waan baay'ee kaasuu dandeenya. Sooshaal miidiyaa irratti kan barreessinu hundumaa badiidha. Yoo kana dhiisne dhuguma kan dhiisne amma qalbii keenya jijjiiranne dhuguma waaqayyotti deebine ofirra deebisna. Karuma kanaadhaan ammas karuma kanaadhaan itti fiigaa deemnu taane amma adeemsi keenya ammas taanaan konkolaataa fireedhaan qabne cehaa jirra dhaabannee yaadannu. Yoo kana goone dhuguma kanarraa bilisa ba'uu dandeenya. Yoo kana gochuu dadhabne garuu yoo dhageeffachuu dadhabne garuu akkuma reefu jenne gurra keenya yoo kennuu dadhabne gorsa yoo kennuu dadhabne rakkoodha. Nan qabatu amma dhukkubi kun dargaggeessaan fayyisaadha. Amalli dhukkubi kana biyyaan adda addaa jedhan doktorootni yeroo pireezidenti godhan. Itoophiyaa dhufee daa'imman irratti jabaachuu danda'a. Dargaggoo irratti jabaachuu hin beekamu. Amalli isaa adda addaadha. Kanaafuu ishi dargaggoo irraa fayyaa danda'a. Abbaa fi haadha kan keetiif hin yaaddu. Luboota guddaa kanaaf hin yaaddu. Maanguddoota guddaa sanaaf hin yaaddu. Kanaafuu hundumaaf yaadnu. Kan irraa eegamu hagoonu kadhannaaf itti dabalannu. Amantaadhaan waaqayyoo kadhannu. Yoo kana taane bilisa baana kan jedhu. Ergaan koo gabaabuma. Guddaa galatooma ammas akka ergaa dhumaatti akka kaastanii kanan barbaadu. Abbootiin gaabbii ijoollee gaabbii isaaniitiif maal gochuu qaban caalatti immoo kun akeekkachiisa guddaa ta'uu waan danda'uuf kanarrattis waan dabaltan. Gaariidha. Kun yaada gaariidha. Keessumatti abbootiin gaabbii ijoollee gaabbii isaa ofiidhaaf yeroo kanaadha amma. Abbaan gaabbii kan barbaachisu yeroo kanaadha. Maal sitti fakkaate? Sadarkaan amantaa abbootiin gaabbii abbaan gaabbii tokko ijoollee 10 qabaachuu danda'a. Sadarkaan amantaa ijoollee 10 sana adda addaadha. Kanaafuu kana har'a deemi mataskaan akkas godhe xabala sun hin dhuge kan kana labsuun qabu amma. Akkuma amantaa keetii siif haa ta'u jechuu qaba amma. Amantaa guddisuu qaba amantaa sodaatinaa jabaadhaa. Har'a yoona gaggaabbiin galle koottaa gaabbii galaa. Umriidha ree kun guyyaan kun guyyaan har'aa umriidha. Guyyaan fayyina har'aa jedhaa miti kitaabni kun. Kanaafuu guyyaan har'a nuu kenname kan umriidha. Kanaafuu ijoollee ofii jajjabeessuu qaban abbaan. Walitti fiduu dhabuu danda'uu qabu. Namni tokko amma ijoollee 300 kan qabu jira baadiyyaa keessatti. Walitti fiduu dadhabuu danda'a. Garuu karuma danda'een dhaamsa dabarsuu qaba. Jabaadhaa, hin sodaatinaa, kadhadhaa, tsoomaa yeroo kan mootummaan kan ogeessonni seeraa sanitti man hojiirra oolchaa ijoollee ofii. Amantiidhaan immoo akkasumatti cimaa foon kan ajjeesu caalchistanii sodaati waan gaarii hojjechuun akkuma jiru ta'e. Sammuun kan kee duratti duunaan duute beekudha. Kun amma saayikoloojikaalii sammuudhaan duratti hojjeteenna bakka maayindi kaastireeshin jedhama. Kanaadhaan biyya sadarkaa sadaffaarra jiran du'aa caalaa kan warra ajjeesu onneedha sammuudha. Saayikoloojikaaliin du'u. Kan inni injifatu. Namni kiristaana ta'e immoo kanan darbaadha. Kanarra eegamuun hojjedha nan darbaa jedha. Nan taakkina bara kana. Hawwa kan hin taane amantaan keenya eessa jira ree? Kadhannaan qulqulloota eessa jira? Sirni qiddaasii waggaa 2000 qaddafama turu eessa jira? Suni amannee on hojjanne balbala kan kee yeroo kana balbala cufatee uummanni hundumaa hankarraan fadhe dhaamsa dhumaa mee kiristaan hundumaa kadhannaa haadhaa keenya dubroo maariyaam bitatu kan mana hin qabne maatiin tokko walitti dhuftu galgalaaf ganama kaanee mee kadhannaa guyyaadhaan yaa haadhaa keenya nuu kadhadhu hin darba kanaadha kan gochuun abboonni lubaa ijoollee gaabbii irraa sirriitti luboonni ijoollee gaabbii irraa sirriitti tiksuu qabu amma jajjabeessuu qabu hin sodaatina jechuu qabu hin sodaatina kan isanirraa eegamu gabu hojjedhaa. Kan isanirraa eegamu hojjedha garuu sodaatina jabaadha jechuu qabu. Ijoollee lubaa ijoollee gaabbii ofii waa'ee baay'ee na yaadachiiste. Sirriitti kanaadha amma kan hojjetamuu qabu. Manni kiristaanaa caasaan ishii duraan dursites gooftaan Yesuus Kiristoos kan nuu kenne inni guddaa kanaadha. Abbaaf ilmiidha. Kanaaf hunduma caala hoolota tiksuuf eeguun ammaadha. Eessaa jirta? Harka dhiqachaa jirta? Tsoomaa jirta? Kadhachaa jirta? Ijoollee kan kee to'achaa jirta? Kan sirraa eegamu hojjechaa jirta? Magaalaa guddaa keessa jiran bilbilaanis walitti maariyaam akkam jirta gabra yesus maal gochaa jirta jechuu qabu kanumaadha. Guddaa sin galateeffannaa dhugaa waaqayyo sagalee jireenyaa sinaa dhageessisu. Egaa guddaa sin galateeffannaa qulqullummaan qulqullootas kanaan beekamti jedhee mul'ate Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 10 irratti yeroo ammaa kana qoramanii kiristaana ta'uun oolummaan ayihudummaa caalmaan isaa maalidhee qulqulluun Phaawulos dubbateera. Kanaaf yaada guddaa nuu kaastanii guddaa sin galateeffannaa.
Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Waaqayyoo mana keessan teessanii iddoo garaagaraa seessanii yaada kana dhaggeeffachaa jirtan har'a waan gaarii akka badhaadhinaatti akka ta'ettiin yaadadhaani. Kanaaf barsiisaan keenya Daaqoon Injiinar Abiyyi Mukunin yaada bal'aa kaasanii dhukkubni kun maalirraa akka ka'e manni kiristaanaa maal akka labsite mootummaan kan jedhu wajjin tokkummaan isaanii akkamitti akka araaraman maal hojjechuu akka qabnu abbaan gaabbii ijoollee gaabbii isaanii hojii akkamitti akka jiraachuu qaban mana kiristaanaa dhaga'uu dhabuun keenya kana dura qalbeeffannaa kennuu dhabuun keenya gurrattiin dhaggeeffannu dhabuu keenya malee manni kiristaanaa kan hundumaa yeroo guyyaa tokko tol labsin akka turre beekne mana kiristaanaatti akkamitti akka deddeebinu maal hojjechuu akka qabnu Waaqayyo ammas barumsaaf dhukkuba kan akka fide yaadannee gara Waaqayyootti yeroo ittiin deebinuu qabnu akka ta'e egaati ani kanarra deebi'uun barbaadu. Jalqabaa kaasanii amma dhumaatti hunduma isaanii urgufanii addunyaa maal akka fakkaatu maal gochuu qabnu kiristaanummaa keessa akkamitti akka jiraachaa turre laalaa jirra waan ta'eef barsiisaa keenya maqaa keessaniitiin Waaqayyo dhugumatti dubbachuudhaaf umrii tajaajilummaa isaanii nuuf haa dheeressu dabalee isaan galateeffannaa as istuudiyoo dhufanii akka nu mari'achiisan yeroo hundumaati eeyyama isaanii akka ta'u hin gaafanna jala sararreeti. Guddaa isin galateeffannaa kanarraa qabnu xumurree jirra kabajamtoota maatii Waaqayyoo kanarraa qabnu xumurree jirra torbee taanutti yeroo biraatti immoo sagantaa akkana qabannee waan isiniif dhiyaannuuf har'aaf kan qabanne xumurree jirra galanni Waaqayyoof haa ta'u galanni giiftii keenya dubree Maariyaamiif galanni fannoo gooftaaf haa ta'u cimnee akka dhaabbannu dhukkuba kana akka dabarru abdiidhaan amantaadhaan qabannee jirra Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u kana caalatti immoo barri kun darbee waan gaarii akka dubbannuuf Waaqayyo nu haa ga'u jechaati galanni Waaqayyoof haa ta'u. Itu